Warra jala deemtanii jala yaatanii intinattanu kirrii wayii hidhatee jiru hin qabu. Obboleessa keenya bira jira. Qaba mubee qaba haa kutatu kunoo amma. Maal kirrii qabaachisa maal natti inni obboleessa koo? Wallaahi ani kadhu bakka kutatu. Rakkoo qabu kalas kirrii kee kutadhuuti seeraan kabajaan lafa kaa'i. Akkasitti qarxan godhani. Qarxan godhatan bakka. Mirga isaati. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Abbaan barbaaddan shahaadaa qabachuu barbaannaan ustaaz qoy. Amma Oromiffaan itti himu ustaazonni ol galanii jiran. Yoo immoo lakkii sirrii miti jedhan dhufanii intala jechuudha. Ajjalee yaatanii ustaaz dabaluu lammata riskiidhaa dhufe dabarsee kennu. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana booddee riskiidhaa dhufe an dabarsee kennu. Nama shahaadaa sanatti qabadha jedhe dabarsee kennu nama tokkotti. Kanaan dura iyyuu san kennaa ture, rabbiin haa badhiisu. Ustaaz, akkam jirtu? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhagayamaa Waalaikum jira assalam. sagaleen kiyya Mubaarak. Inna qaama wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aariin fixee jara namaa. Ustaaz Obsaa, inna qaamu sagaleen. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Mubaarak barakatuh. sagaleen kiyya dhagayamaa jira. Wa alaikum assalam Ustaaz warahmatullahi Obsaa, wabarakatuh. sagaleen keessan nu jeeqaara dhiifamaa wajjin. Sagaleen keessan deddeebisaa jira malee dhagaamaan jiru, bu'aa Mubaarak deebi'aa. Bu'aa deebi'aa ustaaza keenya dhiifamaa wajjin. Sagaleen Ustaaz Ali jira maal jettan? sagaleen jira. Ana sin buuse ustaaz, neetworkii sirreeffadhaa ol deebi'aa. Ustaaz Ali, dubbadhaa. Abshire. Mubaarak, jirtu, akkam fayyaadha? Jirra, alhamdulillah. Waa dogoggorree laata? Kirrii tuun kutatii shaahadaa qabatee hin jarjarree? Yaa rakkoo miti, inshallah irra deebi'a. Akkuma bareeda qabsiifte jalqaballee irraa deebi'u inshallah. Kunola. Irra deebisa. Wallaalaan namatti kolfaa. Beekaan immoo beekumsaan nama qora kanattidha. Utuu tokko tokkooti walitti buuneerra. Yoo inni dogoggore ustaazni abbaa kooti waa nabiyyii wayii kana booddee Maasha naa Allah ergamu jiru. tabaarakallah. Sagaleen kiyyan dhaga'ama natti fakkaatee warri Dirqama keessa walitti qabee jettame sirrisiisuu sagalee qaba warri jechuudha. dhaga'ama jettame. Ustaaz Ali, sagaleen dhaga'ama. Salaamu Hin alaikum dhaga'ama warahmatullahi ustaazam. wabarakatuh. Ustaaz Ali, dhiifamaa wajjin afaan Oromootiin jechiisa. Khayriin barbaadaaraan. Dhuunfaan ka'ee ta'een beeku malee. Sagaleen Wallaahi kiyya khayriin jira barbaadaaraan. sagaleen kiyya jira. Yaa jamaa. Ay, ustaaz, wallaahi rakkoodhaan neetworkii keessan. Ni jira. Aywa, maasha Allah maasha Allah tabaarakallah irraa jedhee jira Mubaarak kenna. Kirrii irra jiraatteef shahaadaan wanni balleessu tokko hin jiru, eega shahaadaa qabatee ofirraa kute jechuudha. Wanni ati balleesse tokko hin jiru, dogongora achi keessa jiru hin jiru. Jazaakumullahu khairan. Rabbiin immootu shahaadaa inni har'a qabate kana ka dawaamaa ka sifaa rabbi isaa haa taasisu, ka zalaalamii rabbi isaa haa taasisu, ka ibiddarraa tiifamu Ustaaz rabbi Ali, isaa haa Ustaaz taasisu. Diinii gubbarratti Obsaa, rabbi afaan gadi haa dhaabu Oromootiin jechuun obboleessa kiyya. barbaachisu. Nama gartee guyyaa har'aa kana shahaadaa qabate. Akka gaafa garaa haadhatii gadi bu'uutti deebi'e. Uumaa isaa ka duraatti rabbi isa deebise. Inna diina inda Allaahi al-Islaama ka rabbi jedheenitti, ka rabbiin jaalatetti, mana ufii ka rabbi jaalatetti isa deebise. Kanaaf marti keessanuuyyuu rabbiin karaa qajeelummaatti baga deebisee aaminii naa barreessitan. Rabbii keennatuuyyuu wal jannatu haqqu wan naaru haqqu wanni jedhaniif wayta nama shahaadaa qabachiisan maal jannannis dhugaa azaabnis jiraatuun dhugaa. Eega namni gartee waan kana irraa deebi'e immoo gama rabbii keennatitti galanni rabbii keennaf galu ka maali? Galanni rabbii keennaf malu maali? Alhamdulillahi rabbil aalamiin, rabbii obboleessa keenna gara mana keennatti as nu fide. Rabbii obboleessa keenna karaa nabi Muhammaditti as nu fide alayhi salaatu wassalaam. Gammachuu fi mirqaanan isa simatu guyyaa har'aa kana obboleessa kiyya baga rabbiin hin dhagayaa jiraami, obboleessi kiyya kuni baga rabbiin Dhagaa jira guyyaa ustaaz har'aa Obsaa. Koppiliin godhaa waarniingii kennaa jira. islaamummaa millaa awwalaati irratti si deebise siin jedha. Rabbiin ammallee dawaama si haa taasisu, kasifaa rabbi si haa taasisu, akka gartee nabiyyoonni, ambiyoonni, rusultoonni, sahaabonni diin irratti gad dhaabatan sanitti faanatee diin irratti rabbi gadi haa dhaabu. Faanatee Rabbi irratti gad sii haa dhaabu. Obboleessa kiyya nama of duuba hin deebine. Istiqaamaa Rabbi sii haa kennu. Halkan edanaa tana Umar bin Khaxxaab gaafa gartee Nabi Muhammadiin ajjeesuuf manaa bahe inni gaafa san gartee Qureeysha. Islaamummaa keessa hin jiru. Osoo karaa deemu namtichi wahii isatti dhufee yaa Umar eessa deemta jennaan ilma Abdallaa tokko ajjeesuu deema jedheen. Ilma Abdallaa ajjeesuu maal deemtami obboleettiin teetuu dhooysan amanteetiniin mana keessaa sheeka irraa barataa jirti sheeka galfattee jedheen. Karaa Nabi Muhammad deemuu dhiiseti gara garteetiniin obboleettii isaa Faaximaa binta Khaxxaabitti deebi'e. Yeroo inni deemee bakka san gahu isiin Sheeyticha Qur'aana irraa barataa jirti. Sheeytichi jalaa dhooysitee ufii balbala jalaa bantee jennaan maal barataa jirtaa jedheen dhaabatee sowtii namaa caqasee jechuu. Yaa Umarii kiyya homaan baradhuu jetteen. Isiin dhooysinaan Faaxumaa harkaan kabale. Harkaan kabalee jennaan jismiin isii dhiigee waan biraa tahee booda garteetiin Umar osoo waan feetellee nu goote nu diinii keenna irraa hin deebinu jennaan innillee sababa isiitiin Ibidda irraa taqamee gara jannataatti Rabbi isa deebise. Sillee obboleessa kee ka gara amantaatitti si fide kana ka isaa wajjiin garteetiin dhufte kanaa wajjiin Rabbiin gad si haa dhaabu. Amma gaafii an si gaafadhu wahiitu jiru. Obboleessa kiyya sagalee kiyya kanan dhageettamii? Ujoolleetu giddiin islaamummatti si fide moo ufii keetii jaalattee gara islaamummaa dhufte? Ofii kiyyaa barbaadeeti. Ufii keetii barbaadde namni tokkoo sin dirqine namni tokkoo sin cinqine jechuu. Namni 2000 fi wayiin kun warra sirri jiru kuni namoota gartee guyyaa har'aa shaahida tahanii ragaa tahan. Har duniyatti illee ragaa akhiratti illee ragaa sii bahan. Sihii jaalatee islaamummaa kana tola Rabbii keennatiin gama isaatitti deebi'e osoo namni tokko sin cinqin alhamdulillahi rabbil aalamiin faaruun ka Rabbii keennati mee alhamdulillahi rabbil aalamiin jedhi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Baarakallahu fiikum. Jazaa kee Rabbiin sii haa deebi'u. Waan ati jaalattee mana kana dhufte kana Rabbiin gartee sii haa jaalatu. Rabbiin gartee ulfinna sii haa kennu. Diinillee Rabbi si haa barsiisu. Obboleessi kiyya ka si bira jiru ummootu guyyaa har'aa kanarraa qabee arkaana salaataa si haa barsiisu. Takka lammaffaa arkaana islaamummaa si haa barsiisu. Lama sadaffaa arkaana iimaanaa jahan si haa Sharxii arkaana islaamaa keessa tokkoffaan ruknii salaataatii fi islaamummaa awwala duraa islaama arkaanni islaamaa waa shani shanan keessa arkaanul islaami khamsaa yoo jennu awalan shahaadatu allah ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullaahi akka amma mubaarak qabsiise kanatti shahaadaa qabatuudha rabbiin malee rabbiin biraa hin jiru jettee eeganaa nabi muhammad ergamaa isaati jettee dhuga oomsuu ciisalleen gabricha rabbiiti jettee dhuga oomsuu Eeganaa immootu rukniin lammaffaa salaata tahuu baruu, rukniin sadaffaa zakaata tahuu, rukniin afraffaa soomana tahuu, rukniin shanaffaa immootu hajjii yoo Rabbiin ka si dandeessisu taate dhaabatuudha. Ruknii shanan kana arkaana islaamaa shanan kana yoo baratte tartiibni salaatallee si harkaan badu, tartiibni diinillee si harkaan badu. Namni si bira jiru suni guyyaa har'aatirraa qabee Waahee islaamummaa sharxii shanan kana si barsiisuu qaba durse obboleessi kiyya ka isa bira jirtu fuulan natti as mul'adhu. Kana ammarraa qabee isa barsiisa jettee waadaa nuu galta. Waadaa nan galaaf inshaa Allah wajjinumaan hin jira. Rabbi sii haa kennu. Kun fayakuunii Rabbiitiin Qur'aannillee sii haa laafu. Wanni amma si haa barsiisu jennee nu obboleessa keenna kana irra keennellee kun fayakuuniin sii haa laaftu. Ta si dhibde hundi sii as haa laaftu. Sihii har'a gara Islaamummaatti dhufe kanaa wajjin duniyaan faana kee jala haa yaatu. Duniyaan gaariin faana kee jala haa yaatu. Mee amma warri asirra jirtan kuni Mubaarak dhagahaa jira natti fakkaate. Obboleessa keenna kana maalin isa gammachiifna guyyaa har'aa warri jettu mee sagalee naa keettamu lakkoofsa tokko tokko barreeffatta. Wanni isaan nu gammachiifnu tokkoffaa diiniin isa gammachiifna. Lammaffaa du'aa'iin isa gammachiifna. Sadaffaa duniyaan isa gammachiisa. Namni kun waytaa garana dhufu duuba isaatiin haasidii heddutu jira. Rakkoo heddutu irra gaya. Akka rakkoon sun irra hin geenye abbaan miskiinaa abbaan hiyyeessaa Mubaarak bira jira. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Ustaaz Ali. Ustaaza dhiifama wajjin sila inshallah shaada sun afaan Oromootti hiikame. Eeyyee akkasii jedhe Ustaaz Ali akkanan jedhe anis. Afaan Oromootti hiikaa fiiti. Obsa akkas namoonni asirra naa dhaamsaa dhaamanii fi akkasuma yaa. Gabaabsaa yaada keessanii akkas. Waa hedduu nyaatan malee waa hedduu hin dubbatan jette Oromoon. Hadiisa inshallah. Akkasii. Jirta Abdi? Jira, alhamdulillah. Yaa si jechisiisuuf osoo hin taane, wanni Mubaarakiin akka ajaa'ibaa si qabsiise, likkumatti si qabsiise hin dogoggorre. Lammii jedhama maqaa isaas immoo asumarraan dhiifamaa wajjin Lammii jedhama. Ammuma maqaa tokko immoo itti naa moggaasaatii fi ammaaf Lammii jedhama. Asuma irratti immoo moggaasa maqaa keessanii waan tokko asuma irratti isin agarsiisa. Maqaan isaa Saajidi. Saajid. Tole, abshira. Wanni Mubaarak si qabsiise, haqaan gabbaramaan inni dhugaan waaqeffamu, inni dhugaan sagadamuuf, inni dhugaan gartee gabbaramu Allaha tokkicha malee hin jiru jechuudha. Nabiyyiin Muhammadis salawaatu rabbi salaam alee gabricha rabbiitii fi ergamaa isaati. Hiikaa isaa afaan Oromootti jechuudha. Afaan Arabiffaatiin Mubaarak siijee jira. Itti aansuudhaan Nabi Allah Isa alayhi salaam yookaan Yesuus Kiristoos ergamaa rabbiitii fi gabricha rabbii akka ta'e ragaa nan baha, dhugaa nan baha, ragaa nan baha jechuun dhugaa nan baha jechuudha, ni beektaa afaan Oromooti. Itti aansuudhaan maqaati jaalattu kaatii ofii keetii moggaafachuuf barbaadu ni jira? Islaamummaa keessa. Maqaan islaamummaa keessaa kan barbaaddu yoo jiraate isaanitti maal barbaadde? Maqaa musliimummaa keessaa, musliima keessaa eenyumtuu sii ta'e sitti tola? Ramadaan. Rahmadaanutu. Asirra dhuftanii baallaa dubbadhaa. Nagaa ooltanii. Nagaa, alhamdulillah, akkami?